Tokote John. Payara? Nega. Wanto ko natagal sisala. Namicha tokko namicha qoricha aadaa beeku dhiibbaa sin beekne mana isaa wallaalee beektaa naannoo kana manni isaa. Yoo ta'e isin jedhe si agarsiisu mana isaa. Natti agarsiisi mana isaa duwwaa. Akka nadha'ee akka beekanaa natti agarsiisi. Kunoo isaan kana. Isaan kana? Isaan. Tole galatoon baay'ee si galatoon galatoon. Akkam ooltan? Akkam jirtu? Akkam ooltan? Fayyaartu? Fayyaa ooltanii? Maal adaraa waan akka addeen sin bira dhufe? Maali rakkin? Haadha manaa kun na jalaa dhukkubsattee jennaanii qoricha aadaa sin beektu dhiibbaa kana sin beektu jedhee namni natti agarsiifnaan sin bira dhufe. Ani qoraa qalatu bal waa tokko beeku. Maaloo adaraa rabbii hunda isaayyuu waan barbaachisaa ta'e siniin guutaan. Waama ta'e na gargaaraa adaraa. Namoonni natti erge isaanii hin danda'u. Harkumti isaaniiyyuu namaa qoricha jennaanii sin bira dhufe. Ani dhugaa waa tokko beekuan. Hin beekuan. Qoraan balatu balaan waa tokko hin beekuan. Ani hin beeku. Waan barbaachisaa ta'e hundayyuu nan guuta adaraa na gargaaraa kanarratti baay'ee na jalaa dhukkubsattee dhibamtee ciisaa jirti. Ofii manni fagoodhaayi. Fagoo miti asuma dhiyoodha. Ila adaraa waaqa. Namni tokko akka dhageenye. Du'a keessan ilaa. Adaraa. Harki keessan naa ganu kana nama tokkotti naa. Adaraa. Isunumti na gargaaraa malee. Harkuma keessatti qoricha jennaan namni na erginaan sin bira dhufe. Haa ta'u. Meetaraa. Qoraani kana akka namni hin fudhanne ilaala. Tole ni nan eega. Dadhabbii keessan hundayyuu nan kaffala. Mee ta'u. Yaa Rabbi mee na gargaare. Yaa Rabbi na gargaare ati naa taasisi yaa Rabbi. Dhuftanii? Dhufeera. Adeemnu ka? Adeemnu. Adeemnu. Dubartee yoo deemtu? Kottaa gaa. Kun adee deemu. Kottaa gaa. Kottaa gaa. Bro geenyeerraa am? Geenyeerraa. Geenye? Bro kanuma. Yoo. Ijoon? Kottaa gaa seenaa. Kunoo argadheera isaanis. Kottaa gaa. Kottaa seenaa gaa. Akkam sitti oole xinnoo? Kunoo isaanis argadhee nu ta'e. Kottaa gaa. Ilaa kunoo isiidha. Isiidha? Rabbi si haa fayyisu. Maali nyaataa kanatiyyuu miila dandeessee lafaan kaaftu harkee dandeessee lafaan kaaftu amma kuma budduu miillaatti dhikkifata siniin jennaan nu dhugaa rabbii nu dadhabne gaaraa kunoo. Miila kana keessa yaata? Kunoo asii jalqabe duraa asii jalqabee. Waan nyaataa dhiisaa. Nyaataa miti. Homaan gaafatin homaa. Harkumti isaanii qoricha jedhanii harkuma keessanii isinuun kiluu daalaagaa. Homaa. Kana biraan hirriban qabu kiloo meeqa? Hirriban raffisu. Isa kanas immoo natti. Xinnoo akka dachaas waa'ee taasisu. Achii jalqabe jalqabuma isaa. Qarjaachi jedha. Qarjaachi jedha. Asuu ta'edha. Kan hirriba na dhoowwu saammoon jettani. Maalo. Hin beeknes. Namni birrii qabaaf hin fayyu. Homaa hospitaala jiru.
akkanatti innoo akkani mee kana achi ofiraa fuudhe. Dhibee isaanii dhiyaasi walakkaa kana keessa jira. Namni miila jedha malee dhibee isaanii asii gubbaadha. Ilaa asii rangadee gadhiise. Argitee? Miila dhukkubsatee. Asii gubbaa jira argeeraani. Dhibee isaanii. Haa ta'u gaa. Ani yeroo natti ga'eera amma deemuudhaaf. Tole. Akka gootan naa godhaa gaa. Hontuu rakkoon hin Akka jiru. gootan naa. Hontuu rakkoon hin jiru. Rabbi nu haa gargaaru malee. Rakkinan qabu. An deemuu gootiidha taatee hojii natti ga'e. Rabbi nu haa gargaaru. Geggeessi gaa. Nagaatti deebi. Amma hundinuu dhumaa jira. Hundinuu gaariidha. Amma sii kenna qorichi jira. Qoricha sii kenna. Qoricha kana akkaataa fudhatu jira. Ila Hirriiwwan dhabe. asuuta jedhee ofeegi garuu. Isa kana yeroo rabtu halkan kana yeroo rabtu halkan irbaata yaadhu ka'iiti irbaata yaattee erga fixxee buna danfisee buna isa duraatti siinii tokko dhuga. Jalqabatti. Isa kana immoo innaa rabtu itti sukkuumi. Dhaqna kee nafa qaama kee hunda itti sukkuumiitiyyuu irafi. Kana achitti maali hojjetta jedhe. Kuni amma akkanumaan yeroodhaaf malee kan biraa hin dhufa. Kuni milkitiidha. Kuni milkitiidha. Kana buna wajjin. Inni kun buna wajjin. Kana immoo dhagna kun dibata. Qaama kee akka jiruun itti sukkuuma. Qaama kee jiraa miti itti sukkuuma. Anumti. Sukkuuma sana achitti abbaa manaa kee wajjin hirafin. Hirafin wajjin achi eraa garagalira. Abbaa manaa kee wajjin hirrafin. Wajjin hirafin. Maaliif isee gara kabal'aa fuudheetii kenna? Isa rakkina. Kanaaf eraa garagaleeti. Ikarab. Iti yadiga. Irabbi si haa fayyisu. Maali godha? Maali godha? Ana yaatu giitu. Ana yaatu. Ani birooma barbaada. Ani birooma barbaada. Qabdittaniif meeqa? Dhiisi. Ani birooma keessani wayya. Birooma kee wayya giittii koo. Ani homaa barbaadu. Birooma. Maali sana achi. Kanumaan akka duba deemu. Irabbi si haa fayyisu. Jedhiga. Jedhi. Nagaatti buli. Yool. Harka duwwaa deemu. Baaditti. Iraabe. Isa keeraa opeek. Saaf rakkina qabu. Nagaatti. Nagaa. Akkami bulti? Fayyaa bulti? Har'a akka fayyiteetii beeskista. Akkami obiyan? Abbaa manaa kee. Hin jiru? Akkami obiyan? Siriitti fayyitee bulte jedhi kan. Homaan jettu. Amma immoo inni sun kaleessa sii kenne yeroodhaaf inni amma immoo kun immoo kan fiixaan si baasuun sii fide ammaan. Inni kun ilaa isa kana maali wayyi akkasii jedhe. Isa kana guyyaatti misaa erga yaattee jette misii erga yaattee booda bulbulte bishaanii dhugda guyyaatti tokko jedhe. Kana yeroo hunda amma dhumutti sukkuumtee dhaqna keetti dibatta.
Kana nan dibat. Kana hunduma dibatta kana. Hafachaa kaleessa safo birrii fudhatee. Bari lak bari ani barbaadu. Ani firooma barbaada malee biriin barbaadu. Baade mana keessa guutaan maali dhabe siiti ati. Hundaa uffachuu quturee kana godhe uffachuu koo kana ilaalin. Ani birii barbaadu. Ani barbaadu si wajjin baashinanu barbaada ani. Si wajjin garbeeli. Si wajjin anaa yaadu. Maal bareeddu akka kee kana malee wani hali barbaadu. Ana bira warqii guute, wanti hundi guute, waan jiru sanduuqa meeqa seeta ana bira kan jiru. Garbeeli nama. Kanaaf na wajjin bashannanu barbaadde. Beeka si bareeddu akka. Nan tuqinaachi. Maali. Ana si fo. Kunoo jira. Na wajjin bashannanu barbaadde niisin. Garbeeli natti baska. Maali yaa biiftiiko. Ana akkasi yaallate engedda. Iyaan yeroo si argu lapheen koo wama tokko ta'e maali yaa giiftii koo anaa yaadu dhageessee ani barbaade jennaan sanduuqa meeqa warqii kan guute maali dhufa seeti ati ila mee hundinuu haafu mee ani yaa giiftii kan koo waati barbaadde hundumaa ani sii guutaani kanaafu maali sodaadha giiftii kan koo ila yaa giiftii kan koo Kani ati kasi fakkaatu bareedduu akkanaa kana anaa yaatu yaa giiftii kan koo. Ani barbaadnaan makiinaa ati barbaadde sii bitu danda'an. Kanaafu maalin abbaa manaa kan kee yoo ta'e kiniina mataa ba'umuu mataa waa tokko kan hin beekne funyaan isaa qabanii achi buusan waa tokko hin beekne. Maali abbaa manaa kan kee qottoo jala tokko jala darbiti. Kanaafu ati maali wanta akkana si sodaachisu. Si wajjini bashananuu barbaada giiftii koo anaa yaadu. Dhageessee ila waa barbaaddu hundi guute mana barbaadu pooqii kan ijaarsisu qabaani. Harki guwaajamu